Namni meeqaa jiraaf ka haadha oon aana oona qaraayiste kanan si nyaadhaa jee hasanuu yoo biraa deeme waan nyaatu hin qabne gaggabba'e kanan si nyaadhaa jee xarabeeza irra achi darbee gabbayee yaa rabbi gara uma gorra jee ala barsalaa namni waa qabullee namni waa qabullee sila akkas godhee hobaatii himan san darbee ala gabbayee eessuma abbaa keenya seenne jee ee miskiina wallaahi yaa bosan wali qimsitee maa nu si yaa baabaa keenya karaa karaa Yabo nam meeqaa haadha azaa godhe, nam meeqaa jaartii azaa godhe, kanan si nyaadha. Harbiin nyaatumaa dhugaatii irra hin jirtu. Maali nyaanni kanaa? Wajan. Maali laaqanni kana? Mikinaata itti barbaade. Yoo inni nagaya ta'e illee mikinaata itti barbaade. Nama gariin kan nuqxatul khilaaf bakkuma nyaataa dhugaatii sana bakka qabsu. Si haa maal qaba wama manne wama mana kana jiru yoo nyaatte yaa baabaa yakkaruma kanaa Yaa waan okkotee keessa hin jirre fal'aanni fuudhu. Guyyuu qoonqoma jaartii hojii alaan alaan ooliin jiru. Maal nyaanni kanaa maal nyaanni kanaa jaan ooliin usii nyaadhu waan argan. Kuni wanni mi'aa fi garaan mi'aa beekaa? Mee naa himaa isin garaan mi'aa beekaa? Hammeenya yoo ni beekaa? Garaa waraana qofa jibba jira yoo waraanaan dirte hin fedhu san. Waraana jibba. Waan gad kennan ammoo wanni inni hin feene hin jiru. Maaltu akkas hin jee jiruu akkanuma ulfeessinee ulfeessinee ufumaa cinqii takka ofitti baafne ni taati jiruun akka iyyutu. Nyaata abbumaa bareechaa beeka. Bareeda jettee itti himnaan garaa waraana qofa jibba akkuma gaarii qeebalaa beeka. Alaan alaa gad kenninaan faxaan si qabee beeka.